Koy. Maal gootama si argaan ture? Maalan godhani? Ati nama hin beektu. Maal biraa gootu guyyaa meeqa an irra taa'ee sitti meemoo sitti himu. Maalan balleessan ittiin deebi'u lamma fanatti bitee garuu kana booddee ittiin deebi'u wajjinuma ta'ee nyaatamne har'a ila deeqa tokko yoo naasamne reefu dhufte. Tokko sitti meera. Kanaan boo dhiirsitti dubbatiin siin dachuun afaan lama. Kanarra maal gochuu barbaadda? Ishee makama. Har'aan booda itti deebitee dubbatta taanaan akka mataan keeddoo kanaan kana beeku. Itti deebi'ee ittiin deebi'u siin jedhee isheerraa qofa na baate bakka. Amma kai jilbeeffadhu. Kaasitti jilbeeffadhu. Dhiifa manaan gootu. Kai. Waan jilbeeffachuu birkii ta'ee na jilbeeffa. Ana har'a lubbuu keen iddoo kanatti ajjeesu. Dhiifa maal siin jedhee miti dhiifama siin jedhee. Ana wallaalti moona. Dhiifama siin jedhee yara miti maal. Keessan bahin gaa maalti si dhiiranii ati siin galuu maal si jilbeeffannaniif keessan bahin gaa maali. Namni gaafa warree bokkaa namatti tola dhiira. Lafa ciibseetu maqaa ijoollee akkuma dullaatti. Akkam namatti tolan jedhee. Abbee as ol taasaa jirtaa sayyoo siyaasii ol. Dhiifama baan dhiifama ittiin deebi'u. Nambarree jechuudha naan. Nambarree jechuudha. Maal dhiira miti siin galuu siin. Irraa bu'ii gadii. Bakka walitti qabee bakka irraa bu'ii siin jedhe. Irraan bu'a irraan utaala. Dhiirri namaaf jilgeenfattus maashee nama dhiiraa kun onneeti maantemii baatte. Isheen jilgeenfachiiftes garuu dhiira. Ishee jilgeenfatte irra dhaqee goree immoo harka koo sababii keessa buusuu irraa reebu rukutee nattaafu. Amma kana si dhiiruma dhiiraas dubbisuun sitti ulfaatu seenati dhiira miti. Bilbil. Ati immoo gadi duu qabdu. Nama dhaabbatee warreebu dhaabbattee dhaaltaate nama wal ajjeesu kan. Namatti toluu gaafa namni warreebu. Meeru gaadhi. Natti tolaa. Amma maal qabu gadi qabdee mu jara kan lamaan. Ana immoo sati miira keessaa na baafu ta'u. Sitti tolaaree. Kan waan hin ofiikooti. Maal fi gadi qabneeti? Maal takka wal reeban jedheen. Waan nama gidduutti gidduutti miidhamta kaayi. Gidduutti rukutamatti soraate. Maal abbee jiisaa roodnoo. Siini. Ani yoo gigir qabe. Beektaan hin jiru jedhee gidduutti lafatti nama raguu danda'u soraate beektaa. Ati yoo xiqqee qabdee yoo ta'u mana geessa. Haala ammamiin gaa'an. Cimaa garee qabdette. Nan sodaadhe. Rabbeetti. Soraate an kan hin jedhu ati durii poolisii turtee gootummaan kee addaan ture Durka. Amma yoo keessaan banne garuu onnesi. Keessaan bannee mayyuu kan baay'ee dhibu dhiirummaa durii beekamati. Gamatti agarree fi na badu. Alaalatti agarree fi. Maa akkamitti amma dhuftee na jala lixxee ergisi. Amma ani ati goote miti dee. Ati dhaabbattee ilaaluu keerraa maal qabu gargar baastee yaadee ture ati goote. Onnee kee nan beekan onneen kee ibidda sibiila. Baasuu ati al tokko buutee kubbaa bara. Ollaa keenya jechuudha. Bulbula gaafa namni jedhamu gaafa maqaa bulbula dhaamu akka namni nuti soraatu beektaa. Kan sidii budur warreen itti aggaame miti. Warreen rukute miti. Warreen itti aggaame hospitaala gurguddaa ciisaa. Amma ammaan kan. Beekamaadha kun. Kan baay'ee sidii boo jechuudha. Namni maqaa kee waamee nagaan bu'uun jedhama. Dhiirummaan kee haga ammaatti illee durka sirraan banne. Amma iyyuu sirraan banne. Amma cimaadhaan. Hangaafa fagootti yaala dhufee jechuudha. Mucaan kun faanatti bu'ee faana kuffisaa soraachaa ture. Dhiirummaan kee adda. Nyaasa ayi namoonni cimaadha naan jedhu. Maalati gootummaa kee nama soraate jira. Goota naan jedhu. Amma mucaa kanaa jechuudha. Saree baaruu kan amma. Otoo si argee akka manni fiigee tokko waan beekte miti. Dhaquure. Dhaquure deem. Ilaa amma si nagarree malee otoo si argee ta'e jechuudha. Na ilaa dhabadhu. Dhaqeen awwaaratti maka. Ilaa awwaara miti. Biyyoo keessa gadi marageeti. Achool. Waan godhaan. Ani soraadhe. Ina jirta soraadhe. Ina jirta soraadhe bulbula. Nyaatamte egaa bulbulaa koo. Maal godha yarta? Ati dhiira taatee mucaa amma kana koo mucaa wal'aanaa mucaa si abbaan taatuuf miti mucaa kanaaf. Biyyi seerri hin jirre goote mooti. Biyya goote hin jirre goote mooti. Dhageesseen beektu naannoo kanatti akka bulbulaan gootatu. Akka bulbulaan safara kanatti nama ofirra naannessaa ture beektu. Gootummaa kun beektu. Daaraa botoraan godhaa oole nama. Bulbula ilaa sitti meeraman ganaa dhaabbattee naaseen dhiirummaa kee hundumatu beeka sitti meera baasuun gootummaa kee akkasa dhaabbattee alaa durtu miti. Dhaabbattee naaliin rukutii. Dhiiroo hin goone mati. Naannoo kana dhiirri hin jiru ta'e goota meeqa jira? Nama akka bulbulaa fa'a. Dhageesseen beektu nama takka goota bulbulaa jedhamu. Biyya kanaaf waa meeqa kan hojjetu. Nama meeqas keessatti baatee kan jiru bulbulaa nama jedhamu jira naannoo kana. Isa jechuun immoo jechuudha. Dhiiroof goote mati. Amma mee gaafa akkasitti mucaati qoree baa'oo dhaabbattee ilaalaa oolte amma gaafa bukkee dhattu akkamittiin carraasee wajjin haasoo laattaafate akkuma dhattee jalqoomaa kan babbaddu.
amma ati akka solaasaa kan jirtu gargar nu dhoowwuudhaaf moo anaan dheebuudhaaf kanatuma. Olaasaan jiru. Gadi sitti haasa'aa jira situ akkasitti ol natti haasa'aara. Ol hin haasa'in. Balbala rukuti. Asa dheeressaa hartaa kaayeeti immoo maal naalee gaamta. Daa'imman mana gahu daa'ima mucaa kee ta'u ilma kee ta'u mucaan kun gaafa jilgeenfachiiftee akkasitti reebdu akka sareetti. Sammuun kee yaaduu akka namaatti. Moo harka koo keessa sababii barbaaddeeti. Sitti himnee waa'ee koo. Warran rukute miti warrin itti aggaamee dhiise hospitaala ciisaa yeroo dhii namoota baay'ee taasisaa waa'ee koo. Ammayyuu warreebaa maaloo maani takkannaa budheetin ilaalaan immoo maalni caamni yoo. Beekamaa mati koo ta'een dhaabadhee si ilaali malee waan si sodaadhu sitti fakkaate miti. Daakuun si godha si daakuu bishaan buuteen si godha. Ahee bulbula. Baay'een fokkorre. Dhiira salphate bulbulaan kufteen reeba maartaa maaloo. Naa jeemta wala jeemnee kotta. Ol kaatee reebdui maala si qaqqabaadha budheessi ilaalaa ufeessirratti reebamu akkuma kee hin salphate gootummaa kee salphate gurbaa. Amshaaduu dhaabattee nu ilaaltaa itti nanaxxee. Rakkoo qabu reebami Itti nanaxxee daniifta kotta. mucaa takkatu reebamaa waliin dhagaamin inni. Ati goota naan jettee moo Amshaaduu? Onnee qabdaa onna safara si beeka ollaa si beeka hunda si beeka naan jettee moo? Diinatti na laattee deemtaa wal argina. Si dargadha safaratti. Callis. Afaan qaba. Maali ati moo haadha qoosaan taphan beektu? Callisi. Qoosaan beektu? Callisi. Kan gara yaadu godhee taphan na durnu. Maali? Callisiin siin. Ishi. Ay Amshaaloo. Mana rifeensaa Inkoo Barbar Shop. Bakki argamni isaanii. Argama keenyaaf furii bulchiinsa magaalaa Shaggar gamoo Kookeet cinaatti kan argamu Oromiyaa baankiin kan jala jiru darbii tokko faratti nu argachuu dandeessu. Amma yoo mitaate saayitiitti hojjettee jijjiiramuu dandeessitti hanna gaddeebitee umurii kanaan takkaata. Maala waanuma nyaadhu na beekata amma nyaattee baate miti walmoo dhiiraate miti waan miti. Simiti jechuudha namni kamiyyuu naanna'attee hin beektu. Yoo dhiiftee immoo siif gaariidha. Saayitii kana utuu hojjettee hojii baay'ee jira. Hanna kana dhiiftee maal sii godhanni kun saayitii kanatti? Maali waan baay'insi keessaa fudhadheetu akka nama hin argine hin dabartu yeroo tokko tokko waan muraasan kifii keessatti fudhadheetu. Fuuchuuf mooti. Ana yaadiidhaaf sagalee yaadatu. Yaalee narratti shaakaltaa ta'uu. Yaadiidha achitti agarsiisu kan akkamitti akka Kasii. dhiifama maali dhiifama anna waanuma nyaadhu dhageenyudha dhiifama. Umurii kanaan amma utuu hanna dhiiftee gaarii natti fakkaata. Ofumaan harkatti du'urra hojii humna keetii ilaaltee utuu hojjettee gaarii natti fakkaata. Jechuun akka warri kan akka kana nan qabaniin keessumaa fudhadheessu akkaamsitu akka tajaajila qabatee. Ani immoo kan si deebi'u yeroo mandaanatti ofirratti qaba. Carraama keessadha malee attuu na bukkee dhuftee fayyaa baatee hin beektu. Attu turte garuu. Attuu mutitti fakkaata maan. Har'a sosoree bamaaruun argaa mucaa kana. Maaluma balleessee irramu. Akka bulbulaa kaleessaa dhaabbadhee ilaalu moo dhaqee erga qabu laata? Mucaa kana kan dhaabbatanii ilaalanii dhugaa. Maaluma balleesse moo maal namni maal seetii nama ajjeese mucaan kun nama ajjeese dhufe kan akkas reebamu. Maal nama ajjeesaara? Yaa Rabbi maal agarsiistaa? Gargaran qaba. Dhaabbadhee ilaaluu gargaran qaba. Garaa jabaachuun jaaladha. Kan akka warra kaaniiti garaan jabaadhu. Maaliif haatumti koo gaafa na deesse garaan jabaanne garaa laaftee na deesse. Garaa eebamu maal nu ajjeesaara ispoortii hojjechiisaa. Obboleessa koo maal gochaa jirtu? Maal mucaa namaa reebaa jirtu? Maal ta'e mucaan dhiisi? Maal ta'e naan jetta? Natti deebitee? Natti deebitee? Jilbeeffadhatu. Attuu nan kaafata. Ani obboleessaa ta'uu ni iddootu. Ammoo? Ani jilbeeffata? Jilbeeffadhu dafi hin jedhe. Maaloo bitichi? Dafi. Mucaan attuu. Attuu laayi. Eessaara sana garee? Jilbeeffadhu. Ana fiigi qaba. Ammoo? Karaa nagaa moo karaa humnaa? Jilbeeffattu. Karaa humnaa moo karaa nagaa? Karaa humnaa. Karaa humnaati? Akkas ta'a rakkoon qaba.
Kaasar kan jiru. Maal bal'isa? Kaasar kan jiru. Maanni? Hattuu ta'uun iddootu. Ammoo Eh. waan akkasiitudha. Dhaladhee mambeeku. Maal jiftee dhagaafatte? Maal si Maal ajjeesurra mucaa namaa ajjeesurra wayyuure? Hattuudha an ajjeesaan jiru. Hattuudha isheen. Hattuudha. Maali Hojii isheen itti qabne ajjeesaati. Hattuu hattuu ta'uun diddu. Maal akka ta'e beektaati? An hattuun jaalladhu. Hattuun jaallattu. Kanaaf hireen itti dhuftee harkaa baaftee. Maalodha humnaan jiraachuun kun? Humnaan jiraachuu miti. Hattuudhaan qabee sirreessaara malee. Eengaddas abbaa argarree ba'a ammas mucaa abbaa argarree ba'a maaloo inni? Eengaddas qabamee tureen. Lakki ana qabame kawwamma kun qabu. Jilgeenfadhu eessatti kaataa eessatti kaataa bakka isaa sitti dabama. Anama. Maaliif mucaan harkaa baaftee? Ani sila amala isaa tokko tokkoon sirreessee gadhiisuuf jedha. Dhuftee baaftee adabbii isaaf ta'u situ fudhate. Situ fudhate. Maal qabda isaa wajjin ati garuu? Mucaa wajjin guyyaa hundumaa jakkootti dhufaa. Hattuudhaayi. Erga walitti dhuftu ta'ee wal beektu jechuudha. Hojii Waliin beeknu kaleessa turee bamaaruun argee. Kaleessas qabamtanii? Kaleessas qabamtanii? Kan baay'ee si dhibu. Mucaanii hattuudha fakkaata. Inni ribamtu. Lamaan keessanuu hattuudha. Anuma. Hattuu hattuu wal fakkaattu lamaan Kan takkaa jechuudha. Quba koo keettiin nama keessa hin akkan hateen beekni yoo naamanta. Isa immoo nan qabe. Of keessatti kan qabe sila adabbii isaaf kennuuf ture siif kennuuf kan ture garuu gara jabaachuu nan Hattuun qabdadhan yeroo hundaa ammoo. yeroo hunda hattuu na bukkee dhuftee takkaa nagaan baatu. Dhugaa hime. Dhugaa sitti. Kana of eeggadhaa. Of eeggachuu. Yoo hojii keessan waan biraan hojjettanii. Ani anna mitan. Hattuu Himaattati. Eessatti beekta reeti mucaa? Kaleessa wata nama tokko reebaaruun argee kan baay'ee si dhibu. Dhis hattuudha dhis. Anu hattuu miti. Dhiisaati amma yaada keessan jijjiirradha gara hojiitti deebi'a. Gargeessin qabu fani kottu qaba. Maal barbaade? Maal barbaade? Chaa nagaatti gaa. Nagaatti. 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 Gaafa darbattani neeggadhaati naachiisa. Suutuma kimbilla godhaa malee akka miidhamutti godha. Maaliif ajjeesaa harta? Ana akka agartu baruu malee maal gurbaa nariisa miidiyaa abbe. Nariisa yoo ta'u mucaa sirraa qabe. Sirraa qabe miti sirraa gurbaa. Kottu laa bayyata golfaa. Kottu maalan dhufa abbaan waanuma facaasee amma ta'e eengadee fiiddee sokkitee anis fiigee sokko daraako. Inni akka gootu. Siruma yoo adabbii isaaf Suutuma naati. Inni oftu isaa dhoo kophaa qoosaan beektu jedhi. Maal qara caalaa qoosaa ture. Maal gaafa keetiin qoosaa ture. Gaafa deemumaa ani qara caalaa qoosaa ture jiru gaafa deemumaa keenya abbaa margeen na reebaan immoo sayyuu. Anta guyyaa hunda na reebama yeroo hundaa. Egaa nagaa yaa qabu. Kottu nagaa Abbaan koo badee. naargitee ammas. Fuutee ammas. Lakki naargitee. Naargitee. Fuutee. Naargitee taa'e. Amma gaa'isa maal? Akka gootu. Akka gootu. Amsa qabda. Bilbila keessa. Amsaan qaba. Amsa qabdu yoo jiraate. Bilbila isa deebi'ee. Iji kee bobaadha. Akka gootu amsaan qaba. Amsa. Amsa dhaammadhu. Ajjiis. Maal hin gaafatama. Ajjiis. Kuma 500 laatti miti dheengadhu. Kuma 500 namaaf kennuun keessuun iyyuu gubboo kennuudhaan tokkitti. Akkamitti gubboo laattati? Akkamitti gubboo laatta ana? Kuma 500 laatti gubboo akkamitti naa laatta? Innumtuu yakka mataa isaa danda'e. Kunuu si adabsiisaa mana hidhaatii sin baasu. Amma lan balleessu sun gaafatee naan si kenna miti. Ati maal akkati gootu baruufan si gaafadhe maleen gubboo fudhachuuf hin ture. Garuu birrittiin immoo bu'aan buusu waan ta'eef fedheen siin deebisas waan jedhu yaadeen harkatti qabadhe malee fudhachuuf hin ture. Inni yakka mataa isaa danda'e. Amma tuni isaan siisiisee keeyyata meeqarra jira siin jedhe. Keeyyaticha hin beeku malee. Kana duraarraa fudhattee fi gubboo barbaadee miti kan ittumaan na qoruuf malee. Kun taaktika mataa isaa danda'e. Akkatti nama qoran, akkatti nama qaban, akkatti kiyyoo keessa nama gashanidha malee fudhachuuf hin turre. Maal lan fudhadhe siin jedhamu birrittiinis ikkoo akkuma sitti mee farsoo miti buna siinii tokko hin bittu. Farsottiin as akkas bute kofuu nyaan keessa waan dabarre. Wanta kanaaf yakkarratti yakka dabalaa. Amma akka yaadutti ati wanta yaadaaf birchanaa deebisuu yaadaaf kanatti fakkaata. Qarshii naa deebisi. Eeyyee. Yakkarratti yakka hojjettee isayyuu as deebitee nama kabajamaa nama seerri kabaju namni kabaju birrii gaafattaas deebitee kun iyyuu birrii na deebite na gaafachuun keeyyuu yakka mataa danda'e. Ammas yakkarratti yakka dabaltaa. Akka itti qoosatti waan isin dhiyeessitu fakkaata. Kanaafiyyuu maaltu maala ta'u jechaa harta re'aati. Wanti yaade gaafa si yaadu amma jireenyi kee guutummaa yakka ta'e galgalli kee ganamni kee yakka
wanti itti nyaattu mataan isaa yoo yakkaa jedheen shakkaan. Yakka wanti bishaan ati dhudhu yoo yakka ta'eera. Kanaaf akkuma barame wanti yaadee dabaluu si gaafata. Erga yakka ta'e maa hunda bala yakka biraatti dabalachuun barbaade. Eenyuun akka gaafataatu dubarteetta? Eenyutti akka haasaa dubarteetta? Kan itti dabaltuuf yakka sana akka nama qaama isaa bishaan inni qatutti ofirraa dhiquuf. Kanarraan kana bisirraa inni qabu yakkichi. Wanti jaarsi tokko iyyuu naan galee beektaa? Si qabsiisuu qoorra yookaan dabarsiisi kennuu qoorra miidhamuu kee du'uu kee utuu dabaltee lubbuu kee olfatte nati tola. Maallaqa dabaltee lubbuu kee bitatte nati tola. Kanaaf waa gorsaa keessa barbaadde ooluuf lubbuu kee bitachuuf oolchuuf irra deebii waa kaffale. Amma kanaaf siilaan dure. Jaallattee jiree dirqama keedha. Eegan mana gaafa siilaaddees. Gaafan siilaalu baay'ee waan qarshii qabdu miti kumoo torba. Tiraansfarii siiba dure isaa. Harkatti callaa harkatti harkaaf harka barbaada. Sababati birrii amma kana nama gaafattan si ari'anii biiroodha. Dhageessi moo atis dhageessee? Eeyyee ture erga nagee gabaati narraa fudhatti sana biricha nagee. Tei kana deddeeme gabaana irratti cufe inni ari'ame tei Qoosaa isa eeggaddaa yoo sirraa fudhachuu.